Itee nabiyyiin keenya haya duuba akkana jedhan. Ni kuullateedha baatii Ramadaan keessa. وهو صائم. Haala soommana qabuun. رواه ابن Amma gawan ماجه. Irraa harkannu kuulli soommanan furuudha irraa harkanna ijjiti qaawa babbanaadhaa miti. Hadiisa kana Ibnu Maajee yoo deeyse. بإسناد ضعيف. Sanada laafaa ta'een. قال الترمذي. Duuba Tirmiiziin akka jedhan. لا يصح في هذا الباب شيء. Baaba kana keessa wanni takka illee fayyaan taatu, hadiisni kun tuqaadha qabaa jedhan. Amma وعن gaa hadiisni akkuma jarri jee kana da'iifa jennaan jechuudha. وعن Haa ta'ulleedha, ahkaamni inni dubbatu akkuma inni jiru kana ta'a, hadiisa sanadaatti tuqame malee kuulli hin furu jennaan. Amma gaa maal irraa harkanna bakka tanatti? Wanni soomana furaatuni bakka lama adda baatiidha. Tokkoffaa ni furti jechuun kan ulamaan irra walii galani. Tuni tokkoffaa islaaminaa irraa garagalu, lammaffaa warra fiitii wajjiin rafuu, sadaffaa beekaa nyaattee dhuguu, timboollee aarsuu, afraffaa ikhtiyaaran maniyyiin dhalaa wajji taphattee, takkaa'uu dhungattee, takkaa'uu qunxuuttee, takkaa'uu ifumaaf irraa baasuu, shanaffaa dhiigni heydii fi dhiigni dhalaa namarraa bahuu, jaaffaa milmee bitaaminaa godhachuu, torbaffaa beekaa haqqisuu. Waa torban kun waan ulamaan cuftinuu soomana ni furti jedhanii irra walii galani. Lammaffaan waan keessatti ulamaan wal dhabani. Wanni wal dhaban sun ta khilaafni keessa jiru takkamma kuula godhachuu tanafaa, akkasumas deebii gurraan dawaa fi buusuufaa, funyaaniin fi buusuufaa, ammas qaama kana keessa milmee gartee sila akkanatti keessa uranii kaayuufaa, qaawa zakaraatiin dawaa fi buusuufaa. Amma kun ammaas waan akka gartee sila oksijiin hafuura namarraa baasa, asmi hafuura gartee sila akkasii seenu sirraa ba'u godhuufaa. Kun hundinuu ni furti moo furtu jechuu irratti ulamaan wal dhaban gaa tuulaadha. Wanni irraa harkannummaa hadiisa kanarraa kana ta'a jechuudha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii jaan. من نسي وهو صائم. Namichi irraanfate haala soomana qabuun. فأكل أو شرب. Duuba nyaate takkaa'uu dhugee. فليتم صومه. Soomana isaa guuttatu jaan. فإنما أطعمه الله وسقاه. Kan isa nyaachisee isa obaase Rabbii. Amma irraanfiin soomana furtu jechuun irraa harkanna jechuudha. متفق عليه. Aya. وللحاكم. Haakimiif ni jira. من أفطر في رمضان. Namichi Ramadaana keessa fure. ناسيا. Irraanfata haala ta'een. فلا قضاء عليه. Qadaan irratti hin jiru jan. ولا كفارة. Kaffaaraan illee irratti hin jiru. وهو صحيح. Hadiisni darajaan isaa sayya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii jaan. من زرعه القيء. Namni akka isaan isa injifatee. فلا قضاء عليه. Qadaan irratti hin jiru jan. ومن استقاء. Namni immoo dirqiin fakkisiisee. فعليه القضاء. Qadaatu irra jira jan. رواه الخمسة. Aya. وعله أحمد وقواه الدارقطني. Darajaan hadiisaa hasan goona jechuu. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii. خرج عام الفتح. Gaafa Makka cabsan ni beejan. إلى مكة في رمضان. Ramadaan keessaa. فصام. Ni soommane. حتى بلغ كراع الغميم. Hanga bakka Quraa Alghamiim jedhan ga'utti. فصام الناس. Ummanni illee ni soommanan isaa wajjin. ثم دعا. Eeganaa ni yaame Rasuulli. بقدح من ماء. Weelkaa bishaanii naa fidaa jee. فرفعه. Weelkaa tana ol fuudhe. حتى نظر الناس إليه. Hanga namni isa laalutti lala. فشرب. Akkasit dhugee jedhan. ثم قيل له بعد ذلك. Eegumanni dhugee zaalikaa kana fasharibaa jala kadha. Eegumanni dhugee isaan jaame. إن بعد الناس. Bargariin namaa. قد سام. Soommanee jeniin. فقال. Nabiyyiin ni jedhan. أولئك العصاة. Ulaa'ika lusaatu, ulaa'ika lusaatu. Ormi sun qaalii tiyya diduudhaan dilaawoodha jedhan. وفي لفظ. Amma soommanuu ni beeka. Soommanni ruksaadha. Yoo soommantee isin dilooytu beeka. Ulaa'ika lusaatu rasuulli maali jedhan? Qaalii tiyya diduudhaan dilaawoodha, dilaawoodha jedhan jechuudha. وفي لفظ. Lafzii takkatti. فقيل له. Isaan jaame. إن الناس. Inna naasa namaa. قد شك عليهم الصيام. Soommanni irra jabaate jedhan jechuudha. وإنما ينظرون. Isaan kalaalan. فيما فعلت. Soommanuu keen laalan jeniin. فدعا. Akkasin rasuulli yaame. بقدح من ماء. Weelkaa bishaan irraa taate. بعد العصر. Eegaa siriitii. فشرب. Akkasin dhugee jedhan. رواه مسلم. Hadiisa kana jiru kana Muslimii odeeyse. وعن حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله. Soomana waajibaati. Ayaan. أنه قال يا رسول الله. Yaa ergamaa Rabbii je. أجد في قوة. Inni ajidu. Anniin harka jan fiyya quwwatan. Jabeenyaan if keessatti harkaa jan. على الصيام. Soomana irratti. في السفر. Imaltuu keessatti. فهل علي جناح؟ Duuba soommanuudhaaf diliin nan irra jirti jedhin jechuudha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli Rabbii ni jedhan. هي رخصة من الله. Hogguu karaa yaa'an furuun laaffisiinsa Rabbi irraa ta'e jedhan. فمن أخذ بها. Namichi ruksaa kana qabatees. فحسن. Gaariidha jedhan. ومن أحب أن يصوم. Namichi soommanuu fedhees. فلا جناح Maasiyaan irratti hin عليه. jirtu jedhan jechuudha. Laalaa kanaaf kareefuun mu'araddaa ol godhaa. Tanaaf ulaa'ika lusaatu suni soommanuunii miti qaalii tiyya diduun jennee fasarra jechuudha. رواه مسلم وأصله في المتفق عليه من حديث عائشة أن حمزة بن عمرو. Saala akkana jechuudhaani jira. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Abdullahi ilmi Abbaas akka jee. رخص للشيخ الكبير. Jaarsa guddaadhaaf ruksaan godhamee je. أن يفطر. Soommana furee. ويطعم. Nyaachisuun. عن كل يوم مسكينا. Kullii guyyaa irraa miskiina tokko lala. ولا قضاء عليه. Mudduma takka kannaaf qadaan irratti hin jiru. Ayyo guddoon guddattes akkasuma. رواه الدارقطني والحاكم وصححه. Duuba darajaan hadiisaa sahiha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Amma maal harkanna? Hadiisa kanarraa wanni harkannu fiqiin maali? Duuba ormi soommanni ada'aan irratti wajjabne gosa afuri jechuu harkanna jechuu. Tokkoffaa haqadaa baasu jechuu furee fayyadabaa fayyadamni isaa kajeelamu fayyadabaa fayyuun isaa kajeelamu taakka musaafira imaltuu bee sadaffaa nama fayyaa hin qabne tokko haakima geessuu fure afraffaa dhalaa hiddii qabduu bita dhalte shanaffaa dhalaa garaa qabduu bita luysiftu ogguudha ifirraa sodaatan takkaa'u ilmoo isaanii irraa sodaatan jechuudha. Shanan kana warreen ammoo akkasuma tartiibaan beekaa namoonni soommanni furaniitiis nyaachisan qadaa baasan kan ammoo kanama nyaachisee qadaan baafne bakka sanatti akkas bakka sadi namni adda ba'a. Tuula gaa'ee kana insha Allah bakka biraatti adda isinii baafna. Wanni irraa harkannu guutumaa guututti hadiisa kanarraa kanata jechuu fiqin. Namni bakka sadii adda ba'a beeka. Tokko warra furee qadaa baasu. Lammaffaa warra fureetis qadaas baasee nillee nyaachisu. Sadaffaa warra qadaan sommanni adaan irratti hin jirre qadaalleen irratti hin jirre kaffaaraa baasuun irra waajibaa jechuudha. Afraffaan nama soommanni adaa fi qadaattis yoo soommanallee irraa soomannummaan hin argamne namni dachii irra jiru bakka afran kanatti adda ba'a. Eenyu kun warri yoo soommanne soommanni irraa hin arkamne adaa fi qada'anis kanatti hin wajjabne kaafira jechuudha. Kaafira. Lammaffaa joollee osoo hin ballakin taate. Amma qadaanis irratti hin jiru yoo dhiiftes adaanis soommantullee irraa fayyaan ta'u warri jedhu jira. Ammoo yoo soommattee sawaaba numa harkattanii numa harkatti beeka. Sadaffaa maraata. Afraffaan nama aqliin duraa wal dhoyte. Ka waan takka ta dalaguu fi ta dhiisu hin beeyne. Kanaaf soommanni irratti hin wajjabu jechuudha. Achirra bullaa irra achumarra bullaa hadiisa hafe kana ajjaba ammaasi.